Chaanal vaayoolensii jalatti aktiiv koominitii gaayidlaayinsiin hiriira taanaan chaanalii keessan hamma cufsiisutti gahuuf isteeppii amma kanaan booda isinitti agarsiisu hordofuun sirreeffachuu dandeessu. Jalqaba yuutuubii irra galtaniit yuutuub istuudiyoo keessa galtu jechuudha. Kiroomiin fayyadamuu qabdu. Deeskitoop saayit irra buutaniit fayyadamuu qabdu. Yuutuub istuudiyoo appilikeeshinii hin ta'u. Kompiitara irratti yoo ta'e iziidha. Bilbilaan yoo ta'e garuu kun akka haala kanaan isinii fiduu qaba. Koominitii vaayoleeshin akka chaanal vaayoleeshin jalatti aktiiv koominitii gaayidlaayinsi isheetu waarniingii ibsiteetti. Kanaafuu haala kanaan moonitaayiz ta'uu iyyuu hin dandeessanii. Kanaafuu hin tuqna kana keessatti nu galcha. Waarniingii isaa diiteelii nu ibsaa jechuudha. Ani viidiyoo namni wal loluu wanta jiru gadhiisiin asnaan jedheetu kanaaf teek akshin jenna. Kanaaf isteeppii bikin piriiviyuu isheetu tuqneet jala jalatti neekst gootanii dabarsu. Dabarsuudha noormaalii wanta hin qabu. Dhumarratti teek tireening kan jettu kana tuqneet isteeppii itti aanutti dabarra. Kanaaf haala kanaan nu fidaa. Neekst goona. Gaafa torba nu gaafata isaan keessaa tokko tokko tiik gootaniit cheek gootu. Yoo sirrii taatani ofiisaa isin dabarsaa. That's right jedhee dabarsa. Neekst gootu. Ammas cheek gootu tokkosaa. Yes it is or not it is tokko. Yoo dogoggortanirree try again kan jedhu jira. Isa tuqxaniit neekst gootu. Kanaafuu amma ani dogoggoreera cheek again isheetti yookiin immoo try again isheetti tuqeen noon jedheen ture yes jedha jechuudha. Yes jedheen cheek godha. Kanaafuu na dabarsaa gara isteeppii kanaatti. Gaaffii deebiseera tokko naafaa. Kana noon jedhaa. Gasiidha rakkoon qabu isin dubbistaniis cheek gochuu dandeessu. Tireeningii akka fudhattan ijaa barbaadanii fi isaan kana keessa tokko filannee cheek goonaa. Lamas filachuu dandeenya actually. Haala kanaan guyyaa 90 hin ka'u. Kanaafuu guyyaa isaa nutti agarsiisa. Your warning will expired April 28 jedha. Kan keessan akkuma chaanaalii keessatti garagara. Kanaafuu haala kanaan ibsachuu dandeessu. Chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuun maatii ta'uu dandeessu. Galatoomaa.